harka fuunee akkam jirtan isiniin jennaa daawwattoota OMN kan daawwachuu jirtan kun qophii Finfinnee Show torban torban isiniin mul'atu. Qophii Finfinnee Show kanarraa gaa istuudiyoo keessaa baaneeti garuu asuma magaalaa Finfinnee keessa jirra. Hayyuu seenaa tokko dubbisuudhaaf as jirra jechuudha. Waa'ee Finfinnee wajjis wal qabatee irreechinis barana Finfinneetti irreeffatamuuf deema waan ta'eef. Hayyuu seenaa wajjin turaatii hanga xumuraatti nu wajjin tura isiniin jennaa OMN jaaf gurra uummataati. Obbo Alamaayyuu Haayilee akkam jirtan? Akkam jirtan? Nagaami. Nagaadha akkam. Fayyaadha. Nagaa. Har'a gara keessan kana dhufne. Waa'ee seenaa kana hedduu qorattanii jirtanii. Mee obbo Alamaayyuu waa'ee seenaa namni qorate kun eenyu ka jiru irraa kanaati? Obbo Alamaayyuu eenyu? Ani Alamaayyuu Haayilee Alii Nagawoon jedhama. Asuma naannoo Finfinnee ijaarrattan dhaladhe. Hamma kifilii 89 achuma ijaarrattan baradhe. Sana booda dhufee tanaaf Finfinneetti baradhe jechuudha. Tuulama naannuma Finfinnee kana keessa jirra. Finfinnee kana gaa yeroo sana haalli ture maal fakkaata? Yeroo ani daa'ima ture magaalli Finfinneetu hamma nan ballanne. Keessattuyyuu asitti dhufee nan barachuu qabee jechuudha. Baroota 70 keessa dhuma 67 kana keessa nan Finfinnee beeku. Daa'ima turre. Naannoon kun hundumtuyyuu kun bitti magaalli hin jirti. As Masqal Square yookaan immoo Addabaabayii Masqalaa jedhamu kana. Akkanatti miidhagu yookaan akkanatti magaalaa hin taane. Manneen xixinnoo hin jiru keessattuu daandii asiin karaa Adaamaa Harar deemu kanaan. Irratti jechuudha. Daandii irraa xinnoo fagaattee baadiyyaadha. As Baqqaloobeetii kan jedhu kana gadi kan jiru jechuudha. Yookaan Giloobaaliidhaa gadi kan jiru kun meetira 200 hin deemtu magaalittiin kun baadiyyaadha. Akka jirutti keessi ishii jechuudha. Daandiiuma wal qabatee sarara karaa kibbaa hamma qaallitti ga'utti daandii maddiidha magaalli kan jirtu. Hamma bara dargii dhumaatti jechuudha. As maasaltanyaa tiraafikii. Amma ga'utti baadiyyaa ture jechuudha. An turte Markaatoo asiin karaa lixaatiin immoo Xoraayilochi as jechuudha. Eerpoortiin achi jiru sunuyyuu baadiyyaa ture keessattuu bara Haayilee Sillaasee jechuudha. Xoraayilochidha as magaalli kan jiru. Achiin immoo kolfee Atanaatiraa kan jedhamu Lukaandaa jedhama. Lukaandaanuu kan hojjetame baadiyyaa waan tureef amma bara dargiititti jechuudha. Isa as. Magaalli kan jiru karaa isin immoo Wungeetiidhaan ga'u karaa Ambootiin Wungeetiidhaas Madaalam Timirti Beet kan jedhamu jira. Isa asii magaalli kan ture isaan Rafaa'el Beeta Kiristaanii kan jedhamu jira Adaamii Tulluu kan jedhamu naannoo suni isaa gadi. Innumtuu mataansaa Bataskaanicha tachi jira malee baadiyyaa. Rafaa'elidha oola akkuma jirutti baadiyyaa argitaa lafa loonii fi Bargamoo malee magaalaa hin taane. Karaa bahaa kanaan immoo Sholaadha. Sholaa jechuun harbuudha. Kafatanii 16 jedhee dargiin achi ta'een ijaare eekaa fuulduratti. Bataskaana Mikaayilaa eekaa Sholaan dhuma Finfinneeti karaa bahaatiin. Sholaadhaa achi Magganaanyaadhaa achi baadiyyaadha. Baadiyyaadha. Ani amma naannoo sanatti hin baradhe haayiskuulii Misraaq Attaqaalaa kan jedhu isaan keessa jechuudha. Akaboora gama keessa. Akka jirutti boolee baadiyyaa ture jechuudha lafa qonnaati. Boolee haayiskuuliin sunis amma dhiyoo kana kan hojjetame jechuudha. Sabaadhaas magaalli Finfinnee hamma nan ballattu yeroo nan beekutti jechuudha. Anaan dura garuu immoo kana caalaa dhiphoodha. Finfinneen waggaa hundooftu duraan xooxxoorratti ture mootichi Minilik akkuma dhufee biyya kana bara 1860 keessa jechuudha 67 naannoo Inxooxxoo qubatee waggaa 12 caalaa turan naannoo san Inxooxxoo irra qubataniiti Dildila jedhama yookaan Dilallaa jedhama lafti suni achi qubata ilaala guddaa waan ta'eef hamma Awaashitti asii gadi ilaaluu qaba karasiin hamma Fiichee amma Salaaleetti ilaala tabba guddaa dheeraa waan ta'eef jechuudha to'annoodhaafi ilaala san kan qabate Inxooxxoo irra sana booda. Erga Harargee dhaqee waraana kana moo'atee deebi'ee booda Finfinneen haati manaa isaas irratti Finfinnee akka magaalatti hora Finfinnee irratti hundeessitee Egdeeraas Gobanaa wajjiniin. Horri Finfinneetu hin oo'iti. Horrachi burqu kun jechuudha. Finfinneedha. Olutaalaa.
isa kana dika juufte katabalat yechuda o akaba asuman akatiriatu wara dula arae achika sane maidaf gullalle da wari dabba dula yokene abanni malka nanno sana wara gudda dulati wara dula arae sarawajedam isana chikani kunkara as nafasil kanjira mukana yechuda nanno dallo buddena kana kubatani kunimmo kara holota achi ari amani holota fi jerete chuda gudda dula fudanit kristina kasani irma dula arae bifakanan magalitin dufte as dalati ratun dufte dalati suwar arata war dula arae daga arara anjiram tsun yechu kunimmo dabbaso jeda mana non kuni war galate ashate yechu nanno kana kubatani to jiran maati duma warra duula arrayti yechu bifa kanaan magalitun dufte as arada anjedam tunanno gorgisi fi dejjachube fi ara kilo o kanemmo nanno mujja 6 kilo fi as dalatir magalitin kanun dufte turte yechu male isa achi magali gurgudda da jettu anjiru nanno ntototi totonis wata dar min likidu fe ko batte chuda moti ci gara ko batte isa gade ras gobana to ko batte ras goban ne amma bakke mujja hanjeda mu bakke amma america embassy juru ol ras gobana to ko batte warana sa ka batte chuda oromon gullalle akku jirtuna no kana akka bu kawta e mormi wan ka sanif je chuda oromon gullalle go sa obo ke sa tok kara kana mo hanjiru galan warra galan wal mo ke sa jira undum tu yutulama kara e ka mo hanjiru e kada isan obo gosuma tulama ke sayechu nanno kana oromon dawata akabu kawta yechu da ma da flon kaba magaliti hundofte sana boda oromon lon satif ora finfinetis isa o wasu isanit karagaditi gelso kan karaboletit boleni soruma garu madishi as ora finfineti ora finfine kana guddini kuni dawata duf ke satu baradargiti as karada cha qurani kallati maran magaliti ba wallati amma sakasmati de majirti yeju da kaisatu kara bahakana kallati addadatin de majira magalitin kara erarge beke eraddi si bolen badiyad eraddi si e kam badiyad yerosan yero isin yoluma turtanu anu beitan yeju wa kuma beko e kaisat kudan imbekna imbekna kanafi gudin babalat baballina gudini fi baballini magalitti finfinetun oromaya jiddugula kana akamale meida jirti kaisatu oromota tulama ada sani afan sani qabeyne sani tiramo buqawunu mafakenya flafti tokko yerosan birri dibba tokko dibalaman buqisaturan harra jarri raqbatay yerosun millionan gurgudacha jirajechu o kanemmo ittifayedama jirwana dadda hojjetechu na magalli finfinne akanati baballati dawata dawata baballati bara dergi lafti walaban wan kenna maturef abballafa injiru akamale ballate ittanemmo bara opp drf okani hadikana almost decha mekan rajala guddate leftis gurgurame ogogad and master planning for yesani qote burta utananno kana bukisa turan arada sanet rakuni mo meda madina gde qofo don tain enyuma oromo rat kubati gudda kagge seda leftito ni dangu mangu do finne ne rumo durasa danga finne jami on be kam juro master plan ratiro adadda bay master planning kuni master planning kuni ke satu dandi shanan ilrat kan bas italiyano ninjira ittanse baramotu mahayda sallase fransayoni kan yalan jiru bara dargiti sakasuma bari dargima lafti kan nama irqbate jiru ti an qote bulat jide jira baballina magala kana magala qote bulat itimakanituma master plan e nyu abagana han jedu jiru bek argite maida fa balafa lefti kan biya kan matafi kan motumma tijede jira dargin isuma tifufsi se pere ep dar refis motumma ni hadi gejchu isuma tifufsi kanaf danga hingod amnef amma dio kana bara sagaltami torbaratti dangiset motumma ni hadik danga gode fiyuda garu hinchapsan magalle finfinne ifakenya fasin akaki inchehu kallati bahatin sakasuma litani sansuzin darbu garu chapsani de manasin erga chapsani de manin boda kara dulu dimto kana fa erga chapsani de manin boda umman ni narga mudandira maketi kanture
cabsani erga demani boda master plan ni jedani samirkane sudah jedani to erga biyo walinga ni boda jechud wali misomu kan jedu tsenan jechud inuma yuma kana ta ajede warri riba kay dubachu kamnan mal to bakay sangal che yechu kaban kun mo mal mal khase pinchala gudda khase chuda kufati rejje jamu batu reforme amma mulla chajiru kana wal tajita kabaw gode yechu akamitti gara qorannu kana tsinta wal anire barum sikiya political history da socio political history da anan baratte o gambiyet debu ani biyekiyetan debu barbade biyala to gambara chajiru yadi gbara kana sene jira biya biyala tafum barbane biya ambati biya kaje tan debu barbade bin biituni anakiya na bakiyati nanjala dabiyati yechu o gannu funa katasa oji o gane adamsu yechu biro adaf turizmi mendefa metana ilubaburitina ergani ilubaburan hojjade ogato ko fada kada achiwa mi chana god e biro na daf turizmi gafi motu mannan oromia sena oromo ratti qabu hayota baaye kallati jirura no fide asitti kara hayota sena afi hawasu marati baratan namo takarku alama kana godina godina rawalitinu qabe gafin ummata oromon e nyuma kan jiruda maledaf sena kenya ke september san oromona kawof wallale jarraku da jafa kana ke sabiye kana dufe abada an kabdu yadani barre saturani bara motumani hadig biye kana kabatu nanno no romia motumo fi hundese oromodum tu biye kabu ye chukaban worre oromo morman barre fam armandu radere tcc warra absiniati o kanemmo warra motumma sirna motumma de garan warra amaraf jedani yechuda tcc ni isani oromo totally neglect godani juro sena ke satechu akka sababi yakana ke sain turre ke summa motumma sunde fachudaf gafi siyasa ke satyu mirga kan kamne kongludi gonai la fakahani juro namni barata do juro kana dandamate tuma lamin oromo biya kana kisira chatu rechu sena so banu ratti barresa turan sena duga kenya gonko mahillogan in oksan kunimmo ogan fe tuta kana timakame tuta kana timakamne ti kra jatoko ayes ethiopian studies kisati kitaba dadda sakatau kabne yechu refane riba kisa ka ene guyerosan anis aka lami biyati kana tan of beka abanki yas adakiyas oromota asana ala hubati kana baye nagar walinjirachu male duga da afan kan yarta logina kajiru nan beka yo afan kana dubatte yu oromuma da walbek na finne ke satu afan kana dubban ke satu jolle kara lagada aditi dufan kara ko to beda duman kanan mana barum sake satta afan oromoti na sofna oromuma kenya bekna asana ali ethiopia kana bekna yu afan oromo jannan amma afan oromo koni bakato ko manan barnota tokko kai setti afan oromo namni dubbate ni adabama ture doka tumamu fajira malaka fa qafalu jira isimbara wonne kasi injiru wonne kasi injiru numatu walwama makara nis walbekna inta wata banus walbekna numatu walin tabata o barban ya sofna irraja ala garu na sofna no standardi saka ne ga afana kana inta imale amma be amma nanno kana ti be ko dande yum be kana walma na sofna rakkon kabu walitti dufna inda ma afan kana ga sofne walitti nufida waljala namma ma yu wal gafana jolle sane wajini to ko walir rafane male e chodo mada barum sake sat adabina kasi injiru garu login injira fani charatti o kan si arab sun injira numor ga jaban ne wante namni no arab sun injiru rukunna o kana nun jedan fakenya falto ko toko ga kubami la tabanno e are rayna faw ga jedani are ra moinjala na nisno annani o shin jecha kana jedan rukutada rukunna farat rukunna rukunna nisno kanaf karar rabso kana tibai en demani namoni kana horda fani sinjiran ugara dubanna kanaf yirosana jechud barum sakana rat cimtu turt garenkeny inchimna afan lachu kiteru makabanne to guddanne no rechala afan standard se egechu dinade so afan oromo beki
walitti magneet asofnaa guddina afaanii keessattis baay'ee iddoon qabu oromooni seenaa oggaa qorannu seenaa magaalaa finfinnee yuunivarsiitii keessatti jechuudha oromoo kana loogu akka biyya keessan jirre 16 kifle zaman itoophiyaan atlaqallaqee jedha kun eessumaa dhufnee maal nyaannee takkaatti jaarraa 16 keessa baay'annee kan jedhu gaaffiin nu bira jira loogii akka ta'e sin beekna maalidhaaf daa'imummaa dhaqabnee waan beeknu beekna wanni beeknu sun maali loogiin nurraa akka jiru na diqqisiisaani kifilii 7 moo 6 oggaan jiru kitaaba takkan dubbisa kitaaba tsaayi masfin jedhu kitaabni sun jaalatamtuudha bakka biyyatti keessatti hoon dubbisu namichi tokko achi keessatti manguddoota gargaara manguddoota biyyaaf baay'ee hojjetan gargaara waayii hojjeteeti yoo rekomendii godhu namoonni naannoo amaaraa jiraatan akkasuma naannoo tigree jiraatan akkasumas biyya gaallaa keessa kan jiraatan jedhe amma yeroo kana nan aare ani of beeknu nuyi oromoodha jenneeti kan barreeffamni nama beekamaa barate kana kitaaba jaalatama kana keessatti akkana jedhee lafa kaa'e ani jabbileen qabeetoo haati tiyya saa'el mitiyyu jabbileen qabeef nan aare baay'ee na aara ilkaan ciniin nadhe maal taatee naan jette haatiti namichi tokkon bee akkana nuun jedhee barreesse maal magaan keenya nu oromoodha moti addeen jedheen haadha tiyyaan maaltu kana si yaadichise niistu ati mana barumsaa si galchine dubbii akkanaa kaasiidhaaf immoo dhaqii baradhu sin jenneeti dhiis wanni akkanaa keessa jira amma ammaa samuu kiyya keessa jira ani aariin guyyaa sana aare jechuudha reefan ofwannoo jedhe nu oromoodha ofin jenna jarri immoo gaallaa nuun jedhan nan dinqisiifadhe ani kitaabicha irratti akkitti barraa'e jedhe tuni arrabsoo gandaa turte beeke biratti hawaasa kitaaba keessatti oggaan arguun aare maqaa ittiin ofin beekne jechuudha oromummaadhaan of beekna kuni dhufee yuunivarsiitii oggaa laalu cirraashuma arrabsoo wajjiniin walgitee oromoo kan maqaa balleessu kan xureessu kan xiqqeessu seenaa oromoo irratti loogii kanan arge sana booda akka nama hirriibaa kaa'ittan hojjechuu qabe jechuudha dhugaadhaaf dubbannaan kitaabni ani gibbii keessatti hin dubbisne hin jiru gadla marqoriyoos gadla annaariyoos kan jedhan gadla takla haymaanoot kan jedhan hundumta naafne kitaaboonni amantaa nan dubbisa hundumaayyuu akkuma nama dhoobatee tan wannoo gochaa ture duris feebarii godha haayiskuulis oggaan jiru mana barumsatti seenaa kana baay'eenna feebarii godha nan jaaladha nan hojjedha jechuu kiyya dhumatti karaa hawaasa kiyyaa hojjechuu irratti immoo dhugaa barbaaduun qabaan jedhe amma arrabsoo kanaaf jara kanaaf antiteesisiin hojjechuun barbaachisaadha kun immoo seenaa oromoo jalqabumaa eenyu oromoon kan jedhu jalqabu qabnenneet sagantaa yeroo dheeraa fi yeroo gabaabaa baafanne yeroo gabaabaa keessatti maal qopheessine hayyoota kara 12 siin jedhe jira seenaa fi maddaa fi qubsuma oromoo kan jedhu qopheessineeyyu itti aansinee gadaatti seennaa gadaa damee hawaasummaa damee siyaasaa damee dinagdee jennee kophaatti barreessinee yeroo dheeraa barreessine yeroo gabaabaa kana keessatti numti maali soo kanaaf gadaas jeneraalojikaal histirii oromootis jalqabne jechuudha hojjechuun kiinshiip eenyuma oromoon yoo argitu baay'ee isaanii waa ofiin raafatan karaa kaabaa shawaa oggaa deemte karaa gojjam oggaa deemte karaa walloo oggaa deemte oromoo ta'etu ofiin raafate moototuma itoophiyaa keessattuyyuu ofiin beekan oromoo ta'uu isaanii jechuudha asuma mootonni biyya bulchaa turan keessa soo kana arganne nuyi kanaaf maal goone barreessuu qabne antiseesisii tanaan duraan duratti hojjetame soo lafa keenye seenaa oromoo hanga jaarraa 16 jennee maddaa fi qubsuma oromoo hin jenne san maddumti kuni maali oromoon akka namaa eessa madde maa jedhamee gaafatamaa loogiin akka namaa kan jennetu nuyi mata duree san jijjiirratti seenaa oromoo hanga jaarraa 16 kan jedhutti seenne jechuudha kanarratti hidda dhalatiinsa oromoo kallattii maraan hamma miilli keenya gahee deemnee jechuudha kaabaa kibbatti bahaa dhihaatti isa laalle dogoggoras haa ta'u haa ta'uu baatu oromoo dhumtee nyaan jedhu tuttuquu qabne jechuudha jeneraalojikaal histirii san keessatti achitti oromoo barree jechuudha irra caalaa bittinnoofnee oggaa hojjennu ani kara kibbaatiin booranan qabadde as jiddugala immoo tuulaman qabadde macca walakkaa kanan qabadde biyya shawaa jedhamu kana keessa darbee immoo walloo fi raayyaan qabadde jechuudha darbeetu jechuudha gareewwan biraa immoo macca qabatanii kophaatti ilwaa warreen ani macca itti makamee hojjadde lixa shawaatis macca itti makee garee maccaa hojjetuuf immoo daataa kana kennine jechuudha walitti qabne
karakibba warri hojjete dabalataan ogaa jiraanatti beeka arsii daaniel eresa akka qabatu goone karrayyuu fi gujii mucaan tokko hin darbee bakka dhugaa dhaqee inni immoo akka inni qabatu goone hoshii gonfaa jedhama kara lixaa umar nuuree akka qabatu goone harargee karabahaa jechuu kiyya kaaba walloo raayyaa anatu qabate itti deebi'eetu jechuudha so kana gorsitoota biyyattii keessa doktoroota qabanne jechuudha namoota beekamoon akka doktor tasammaa fa'a profeesar tasammaa ta'anii jiru amma biraanuu bariisoo amma yuunivarsiitii finfinnee immoo kotobee ture taadisa bariisoo qabanneet isaan kun akka gorsaatti hammanne jira kana yaada seenaa irratti akka yaada gabbataa kan kennan qabanneet hojii duraa seenaa oromoo hanga jaarraa 16ffaa kan jedhu baasnee jechuudha. Kuni kaka'umsa guddaa uume nuttis uummatattis oromoon eenyumaa kan jedhu ani sidaama jedhee kana beeku kanaan kibba jedhee kana beeku hundumtuuyyuu hirriba ka'ee seenaan kun hin beeku hanga inumaayyuu sirreessuu qaban hanga dura dhiistanii qotisuu dura barreessitan jechuu qaban nuyi kaayyoon keenya oromootuma isaan eeruudha malee hanga qotisuudhaan miti kaayyoon keenya kanarratti hojjenne milkaa'ina guddaadha afaan sadanii nu hojjenne afaan oromoo. Afaan Amaaraa fi Afaan Ingiliziitiif maalidhaaf manni keenya baay'een Afaan Amaaraa dubbisa kanaan waan barataniif jechuudhaan umurii kiyyaan keessattuyyuu namoonni siyaasa ammayyaa keessa jiran Afaan Amaaraa siin dubbisu Afaan Oromoo immoo Afaan Oromoo qubee Oromoo barataniidha isaaniifis Afaan Ingiliziitiifis namoota seenaa Oromoo beekuu barbaadaniifis ani fagoodha jechuudha ittaansee jala sirna gadaati gadaan kuni piikulaaritii ofii hin qaba bakka bakkatti gadaan tokko ta'urree. Oromoota biratti piraaktisii kan ta'u bifa addaatiin gadaa oromoo tuulamaa dura hojjenne anumtuu tuulama anan keessatti weeddisee sirbee dhaladheedha jechuudha kanaaf mee wannan beekurraa hin ka'an jedhe kana keessatti kaane hammachaa itti fufne kan arsii itti fufne argite hamboranaa fi kan gujii kun yeroo baay'ee barraa'ee jira nus qabanneetuma jirra yeroo baay'ee barreessitu hayyoon isaaniis ciminaan barreessaa jiru jechuudha ana harargees amma hojiirra jira. Anituuf humbana iftuuf afran qalloo jechuudha walloo sagantaa san keessatti qabadhee jira gadaatti fufnee jechuudha maaliif bakka oromoon jiru marti gadaan haphattu qallattu malee jira gadaan oromoon jira jennaan gadaan jira jechuudha argite wanni hafe bakka baay'eetti maani buttaa seermonii han jedhuufu sirna jila buttaatu hafe bakka baay'eetti garuu isumaan bulu jaarsa biyyaatiin bulu seeran bulu argite. Seera raabaa roorii jedha harargee nama walloo keessatti lubaa raabaadhaan jedhu lubaaf raabaan bulu argite jira jechuudha akka aadaa oromootti jara kana akkamitti gabbisnaa inni waan biraa ta'ee bakka oromoon jiru mara gadaan akka jiru beekne jechuudha maalidhaaf gadaa keessatti oromoo kan argattu bifa kanaan hojiitti seenne hojii kana sanan eegale haala kanaan jechuu kiyya. Egaa yeroo sangaa Finfinneetti galtanii Finfinneedhaan baane jechuudha. Ani baane Finfinneedha biyya alaa garuu deemee jira karaa waggaa tarbaa kana turee tanaan dhufe biyya Soviet Union biyya jedhamtu san bara achii dhufee tanaan hojii seenaa qorachuu kanaan eegalee jechuudha. Asumatti futa. Anis bultii asumatti an ijaarran asi high schoolii dha qabee asumaan jira. Ijoollee faa meeqaa qabdarree amma. Ani ijoollee akkuma gadaa shanan qabadha dhiira sadii dhiira afurii fi durba takkatu jira shanan kiyya qaba jechuudha gadaa guuttatti. Afaan barsiistanii amma afaan Oromoo. Haala duraan ture ni beektanii. Ijoolleen warri dhiiraa gurguddoon perfektidha afaan Oromoo hin beeku inumaayyuu tokko barsiisadha yuunivarsiitii keessaas afaan Oromootiinis barsiisaa ture duraanii tokkos fuleentiidha hin beeka afaan Oromoo jechuudha intalittiinis amma barumsa fitte ishiinis hin beekti koominikeetiin gootii garuu jabina akka warreen kaanitii miti ijoolleen tokkos amma Adaamaa yuunivarsiitii jira innis afaan Oromoo hin nagaa dubbii irratti. Irra kataa feebarii hin goone afaan oromoo xinnichis hordofaanis hin dhagaa garuu akka fedhetti hin dubbatu hin caccabsa malee garuu ani cimaa jabaadha hin jedhaan qubee maaliif hin barsiisne qubee kana amma kana booda erga warri barumsa fixate hin beekarra warri lamaan intalittiinis amma baraa jirti maaliidhaaf oggaa hojjatan ispeelingiin afaan oromootii fi afaan ingiliizii walitti jalaa akka namminen. Barsiisuu nan dhiise garuu hin dubbisu barumsa kana booda warri Finfinnee keessatti baratan akka itti fufanii afaan Oromoo dubbachuu hin danda'u. Isin akkamiin bartan qubee kana?
ani kube biyala ganjuru wanu da nair gobolesikiya poster da nair gero san poster da saati saduna rafinne gambar erina fi jabatu narakise male okkasuma teenyetu ma jolle sadimo afurtane okkasuma saati sadike satinu barresu jalkam baga genye barresine wonne ninu erge sanirra baranne chu achwatti baranne garu akuman du feenan as askotti yachuda mane bolisaki ya chitre ani sachuma inkaba number mana barum san sene akuman du feen feedin kaba afan baye embe kamo ka charratae du feetanan jia sadike satti afan me kobet ani afan oromo afan amara tinan gudde mate afan ingilizi ke satti gudde mate afan rasha ke satti gudde afan tigre mo ertra ke satti re durano danam yalan de min afan tigre nam beka ma ka gari datta naga dubachu kana nan isa du ve male afan afaris nan tinno danda argite kana afan oromo ti de be kubai su da male wanan rakadun kabu nan beka amma sai na kofam je chu amma sai ni afanin ille baka gudda jirtan afan bayin be ga duka da multilingualism je chu na nabratin ojjata nojjata afan amara enyu yu chalan dubat anoromo kuma dage sur afara sha master sin tin fudat afan ingilizi nan dubat sanan barat university ke satti sasitti je chu gara irre chatti de mnati irre chora fin finne khuni yomi kan irre fatamun dabate Rechi horafin finne baruma moti minilik nanno toto kabate sirni gada akkat orkam ajaja dabarse krishna kasu kabe toto rakubate ilman oromo krishna kasu kabe durse kan kase tufamuna kasan tufamuna gobanne fi biruna gawo dufanit isalobi godan o kan fudatani lichetti dake krishna kai lichechun debar buran debar tayanjirtu da magalitun magar liche achitti biyi ke akan qabatamne biye tokko jaru barbana fidi kotu jedane buru nagaw itirgane gobane itirgane fudane achigesan tufamuna achitti krishna kai dageto tufamuna krishna kai ilma godate sadaboda dufe asqubate dilillara qubate badadi lallara qubate yirosan enyu terge e katter gedura abebetu fas kristina kasan abebetu fa araddo kristina kasan il magodatan azittis waradula arayer get gudadula kristina kasan abebetu fa hun il matu fa munatimti lak abebetu fa tu fa araddo ti inni e kada gosa e gati tulamu mate gosa e kati tufamuna ammo gumbichu inni guto gumbichu inni dildila ol qabate ti kanjiru abebetu fa mo e kada qabate e kan durbadi yamiti be manno magala miti irran kubanne min likis kani tufa araddot argite abebe tufa ilma tufa araddot yechu isanis qanyaz majed tufa munana magudda gwantef makaka nan barban garu kristina kai dula rae ilma kennef gudda fitarari gudda dula fitae innis argite achi darbetis kara ejereti ordofa cangare kristina kaase kristina fudata ilma godata yechu ilma godate ilmi kiyachi wanjuruf jeda ban naka cangare sokle konin ma dabatan ilmi kenyachi jere jedan asis wortufa munatis inuma dabatan bifa kanan ogabi yakana qabatu kristana tatani jurtu kristana tatani daktanid malkaratti kana rawattu idisa da jede gadas rechi sakka fuante irosana yechu irosana qabe horofin finnerat oromon erfa fachu dis finfinne hora qofa odontain arda muda turte mal qallu oromo ka mudu sanagara ke sat qalu wangudda argite qallu fi bokun motu masir nagada ke sat wan olanada institutioni okan jarmia olanad hangada to watani dadakatti abangada azira dakajira qamni olanan bokku fi muda abba muda yachun qallu baboku yechun ango olanad isa jalatti jira warri gada bulchu argite ogasa de kambulchu abban bokku bokkun kuni patriarchal leader kanjedamu isa ango olanad hambokichi mudan sunimo qalu religious leader okanimo gagesa amanti oromo yechu jarri kunundu akano janne gode yechu finfinen arda mudak duru oromo daf qalun oditu hangaftittin tulama kesatti jirtu qalu worra
marii galaan kan soodo keessatti amma maallima jedhan jechuudha warra oditu isaanii qaalluun dur naannoo kana ture as akaaqii turu asis turanii achis turan muudaan keenya Finfinne jedha booran nama waggaa geeradhu muudaan keenya Finfinne Finni waaqa jaallee malkaa jabduu lullee nagaan of kallee jedhu waggaa jilaaf deeman Finfinne muunnaa jedhu nus Finfinne muudaan keenya as kanaaf muudanis as irreechis kan warra Finfinneeti. Horra Finfinnee jechuun isuma asuma maflahaa jedhamu kan waan biraati miti. Horri kun looniifis namaafis qorsa turre. Inni qatu hin nugurree. Bishaan kun horiidhaafis qoricha gadi bu'ee keessattuu karaa boolee bulbulaa kanatti hin qabbanaa loon asitti isa dhuga. Oromoon garuu burqaa isaati irratti irreeffata. Burqaa horaa san horra Finfinnee. Ammayyuu hin jira burqaas sun. Kanaaf irra caalaa. Magaalittii tana keessatti dhawaata dhawaata hora kana irra fagaatee fagaatee akkuma duratti waa'ee hundeeffamaa wajjin wal qabatee si ibse irra dhawaata fagaachaa deemee jechuudha. Irreeffannaa dhiisee malee hora obaasuu hin dhiisne amma yeroo Haayila Sillaaseetitti ammayyuu hin dhuga namni horii qabu. Horiinus harkaa bahee deema yeroo waggaan ga'e. Horiinus harkaa bahee yoo horarree dhabe boolee kana dhuga. Booleenis horuma jechuudha. Caancoo arraabu dhuga arraabu jechuudha arraabsaa beektaa boolee arraabsaa achitti arraabsiisu jechuudha loon arraabsiisu boolee arraabsaa miti arraabsaadha loontu arraaba dhaqeetu horiinsi harkaa badeet dhaqeetu horarree dhugaa boolee sanirree hin nyaataa caancoorree hin nyaataa jechuudha kun hundumtuyyuu maqaa horaati bishaan dhangaggaa lafa soogidda qabu jechuudha lafti kun biyya horaati biyya loonii. Bifa kanaan magaalittiin tun dhiibamaa dhuftee Finfinneenis Oromoo harkaa bahaa deemtee jechuudha. Waan baay'ee hubame Oromoon naannoo Finfinnee kana waggaa ilaaltu tokko aadaasaa dhabe naannoo Finfinnee kana keessatti manni barumsaa hin kennamuu ture afaansa an kan baratamne dhorkame manni barumsaa tokkorree afaan Oromootiin. In kennamuu ture manni barumsaa tokko hamma bara dargiin kufuutti jechuudha afaan oromootiin kan kennaaf hanga ammaatti hin turre amma waggaa lamaan dura iyya hayyootaa fi mootummaa kanaatiin kan ka'e manni barumsaa kallattii afuritti immoo shanitti kan baname jechuudha Finfinnee keessatti odoonfanni jiru biyya keessa ilmaan oromoo afaan isaaniitti kan baranne jechuudha biyya lafa qofa odoo hin ta'in afaan keenyarree naannoo kanaa dhabne. Kaayyoonii fi qabsoon ilmaan Oromoon bee afaanuma kana magaalatti galchuudha. Afaanichi magaalatti galee, yuunivarsiitii galee, dhaabilee barnootaatti galee aadaan keenya iddootti adeebi'uudha. Magaalittiin maa hundooftee miti. Nu magaalaa jibban qabnu magaalarraa garuu qabeenya keenyarraa buqqaa'uu hin qabnu aadaan teenya baduu hin qabduudha. Isa kana qabsootti kan galche uummata Oromoo fi ijoollee Oromoo mootummaan sammuu gaariidhaan deemu immoo kanaaf beekumtii kenne afaan isaa akka afaan uummata kamiyyuu asitti baratame. Aadaa isaa akka gabbisu yoo godhamaa dhufe tasgabbii fi nageenyiin argama jedheeti kayyadha. Daawwattoota keenyaa keessummaan keenya kanarraa gaa hayyuu seenaa obbo Alamaayyuu Hayileeti. Qophii kana hin xumurre kutaa tokkoonii kutaa lammaffaatiin torbaa waliin dachaanaa ogeessi kaameeraa yoomis gonfaatii anis maammasiraa jii qophiin ammoo qophii Finfinnee shooyii torbaan nagaa isiniif haa ta'u isiniin jenna.